Waadaa. Ka'umsa waa maraatu jecha cimtuutu addunyaa ijaare. Jechi cabnaan waadaan bannaan namni dabnaan hunduu daare. Kanaafan akkasitti aare. Gaaf jechi humna qabdu dhalli namaa namoome. Kan kanan beeknetu doloome. Gaafan dhalachuuf qophaa'u gaafa qormaata addunyaaf manaa bobba'u. Gaafa sana addunyaan waadaanaaf galte. Gaafa san qormaata koo dabalte. Ija koo banadhee miila koo diriirfadhe hojjedhee laaqee beela baafadhe tanumaafan harma harmee kootii tuffadhe. Luqqa'ee buqqachaa oofan daalachaa'ee qarshii lakkaa oofan uumaa koo kadhadhe. Waadaan hojjetanii buluu laamsha'anii lubbuun turu dhukkubsatanii gammadanii kolfanii argatanii dhabuunuu dura naaf barroofte jechaan. Iccitis natti taate cinaan. Akka taphataa tiyaataraa barreeffama waadaa jireenyaa kootiin fakkeessee bareechee taphachuu malee carraa biraan qabu. Gaafan bareechee taphadhu gooftaa addunyaarraa badhaasa guddaan qaba. Kufee cabee burkutaa'ee mugee mummukaa'ee yooman waan gaarii seenaaf kaa'e. Waadaan jireenyaa jabinaaf ta'uuf na dhamaaste akkan of danda'uuf mana na baafte. Gaafan dhabe kadhadhee gaafan argadhu galateeffanne. Sobaaf afaan koo mi'eessuu malee dhugaan dubbanne. Waadaan jireenyaa kanan turre akkan galateeffadhu akkan dhugaa dubbadhu. Maarree hangaarraa jireenyatu waadaanaaf galee na jajjabeesse. Har'ammoo natu waadaa isheef gala. Gubaatii shaamaa ta'ee baqeen badu akka hurka bishaanis ta'uun barbaadu. Ofiif waadaa galee ofan sirreessa. Kan dadhabe nan jajjabeessa. Yaada dhala namaaf hin taane nan balleessa. Nama ta'ee namaaf dhaabbachuu yeroo maraa dhugaa dubbachuu. Ganamaaf galgala uumaa dinqisiifachuu. Kana waadaan koo kan jechaan barraa'e kan sagaleen qophaa'ee uummata koo bira ga'e. Galatooma.